Nama namni sagal abaare Rabbi nun godhinii jaa. Akkana kuno. Namni saglan san samii takka, Samii takka. Dachii lama, Dachii lama. Ibidda sadi, Ibidda sadi. Haada, Afur. Haaduu, Shan. Dirree, Jaha. Galaana, Torba. Qorii, Saddeet. Marxoo, Sagal. Nama saglan kun nama abaare Rabbi nun godhinii jaan. Hiikkaan dubbii tanaa gubbaarraa hanga jalaatti maali? Hiikkaan Obboleessi kiyya isaanii qaali. Eh. Hiikkaan isaanii akkuma beekamu Ah. samii jechuun abbaadha. Samii jechuun Abbaadha. nama abbaan abaare Rabbiin nun Abbaan godhin. abaare nun Taakka. Dachii jechuun waan itti gallu garaa itti galluuf haadha garaa baanee dachii gara Dachii galla. gara galla. Haadha Dachiin teenya. haadha. Nama haati abaarte yaa Rabbi nun godhin. Itti fufi. Tan lammadaa, Tan tan sadaffaa? sadaffaa ibidda. Ibidda. Ibidda jechuun owliyaa Rabbii. Oowliyaa Rabbiiti. Bakka irraa dhawaman hin Ibiddi beekan. belbela, owliyaanis akka ibiddi belbelaa fi oowwa qabutti laalaa Rabbii qaba, Rabbii wali belbela. Nama oowliyaan dhooyte Rabbiin nun godhin. Nama owliyaan Rabbii abaarte. Nun godhin. Nama Nun godhin oowliyaa Rabbii jechuudha. awaalte nun abaarte nun godhin. Exactly. Okay. Sadii jechuudha. Tatti aantu immoo nama haadni abaare nun godhinii. Haadaa beeka. Haada. Haadaa jira. Haadni kuni rahima. Rahima. Nama rahimni abaare nun godhin jechuudha. Aywa. Haaduudha ammaasis. Laal, haanni kun laal, asirratti si deebisa. Haanni nama haanni abaare nun godhinii jechuun kun Nama haanni rahimni kun abaare. Rahima keeti. Rahima keeti. Rahima kee hogguun sin jiru ati gosa qabda. Maalii qabda, osoo gosa guddoo hin taane rahimni kee hanqi gartee ibiddi si Rahimni dhiyaatu. kaan Sin abaarinii. Yaa, Hayyee. Dhugaadha. Tatti aantu jira. Haaduu jedhama. Haaduu jechuun tun beeku. Haaduu jechuun Eh. nama hangi warraa abaare nun godhin. Warri guutuun jechuudha. Warri guutuun, faamiliin Aywa. guutuun jechuudha. Faamiliin Walitti guutuu warraa Eh. abaartee jechuudha. Warra jechuun akka jilbaa. Akka jilbaati. Akka aanaa jechuun gosa keessaa akkasitti aanu. Akkana kunu. Tan itti aantu immoo nama galaanni abaare nun godhin. Galaanni abaare nun godhin. Galaana jechuun manguddoo gosaati. Manguddoo gosaati. Manguddoo gosaati. Eh. Tatti aantu immoo Maaliif laal, galaanni kunis ni deema beeka. Galaanni ni deema. Manguddoon tunis deemteeti Sirra bakka dhuftee hunda deemti. dhayitee nama kanaas araarsitee onna akka galaanaa sanitti ni haati jechuudha. Nama manguddoon sun abaarte Rabbi nun godhinii jechuudha. Akka Oromoo makmaaketti duumessaa fi aaraa fi keessummaan namarran turanii namarraa deemanii. Akkana kun. Manguddoon gosaa yoonii fi rakkinni jajjabaan dhufee sirra qubatti. Sirraa qalattee sirraa deemti. Gaafa sana yoonii fi manguddoon gosaa akka sirraa dhabde sii fi wahuma Rabbirraa si dhufu gosatee waan taateef dhiigaa sirraa fudhattee deemti. Alaatoo sirraa fuutee deemti jechuudha. Galaana sirraa Kanaaf nama manguddoon abaarte Rabbiin nun godhin. Qaxxaamuraan hin taane si dabarsa. Hayyee. Akkasitti nama dirreen abaarte nun godhin. Dirree. Allahu akbar. Dirree jechuun gosa olla. Ollaa kee jechuudha. Naam. Dirreen olla. Olla. Akkasitti tatti Nama aantu ollaan kee si abaare. Rabbiin Rabbiin nun godhin. Hayyee, tatti aantu. Qorii. Qorii. Nama qoriin abaarte jechuun nama obboleessi wajji nyaate abaarte. Obboleessi wajji nyaate. Yoo nama tokko wajjiin nyaattee erga addaan baatan booda obboleessa kee sun akka malee miitee obboleessi kee sun haqa hojii qabaa yoo si abaare sirraa isin harkataa beeka. Alaaxuun sirraa argata. Nama namni qorii hojii nyaatte si abaare sin godhinii Nama jechuudha. qoriin abaarte sin Nama godhin qoriin jechuun abaarte nama sin godhin. obboleessi wajji qorii nyaatte si abaare jechuudha. Sin godhinii jechuudha. Hayya, tatti aantu. Ta saglaffaadhaa Saglaffaa. marxoodha. Marxoo. Nama marxoon abaare. Allahu akbar, dubbiin jabduun bakka tana. Marxummaan ati Allahu hidhadhu. akbar, dubbiin jabduun bakka tana. Yaa. Marxumaan hidhadhu tana isin. Marxumaa sana jechuudha. Laa kafanuma kiyya. Hiikkaan isiidha. Kafanuma kiyya dura Kafanuma kiyya. Allah. Ayyee. So nama marxoon abaarte sin godhin jechuun nama jaartiin abaarte jechuudha. Laa ilaaha. Nama jaartiin abaarte. Marxoo jechuun kafana sitti aanu Naam. waan ta'eef Naam, nama miin qabu. waan sun taateef jecha jaartiin kafana sitti aanu. Naam. Nama marxoon abaarte sin godhin, nama jaartiin abaarte sin godhin Allahu akbar. jechuudha. Allahu akbar.